Dhugaa haati manaa dhugaa baay'ee qabdi. Namoonni mee dhugaa waa'ee haadha manaa beektan jirtu? Nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota Abbee Miidiyaa akkam jirtu nagaa keessani? Ani obboleettiin keessan baay'eetti nagaa koodha. Inni anaaf isin nagaa kennee maqaa waaqayyo urulaadhu maqaa waaqayyo abbifamu. Isinillee akka nagaa taatan abdiif amantiin qaba. Nagaa koottaansuudhaan obbolaanni na jajjabeessaa jirtan YouTube kiyya subscribe gochuudhaan laayikii naa gochuudhaan akkasumallee koomantii yaada keessan ibsachuun na gargaaraa jirtani. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu eebbifamaa darbaa deemaa hin qabanaatin jechuu jaaladha. Arras immoo jechuudha yaada tokko isinii qabadhee dhufe yaada kiyya immoo viidiyoo kiyya kana amma dhumaatti na dhaggeeffadhaadha. Akkasumas immoo warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'a subscribe gochuu maatii naa ta'aadha. Akkasumas immoo laayikii naa godhaadha. Yaada qabdanis immoo koomantii jalatti naaf qoodaa isin jechuun jaaladha. Waaqayyo isin haa eebbisu warri na gargaaraa jirtan dhugaa eebbifamaadha. Yaada tokkoon qabadhee isinii dhufe innis maal jechuu dandeessu akkuma mun duraan dursa mata duree isaa dha'e dhugaa waa'ee haadha manaa. Mee namni dhugaa waa'ee haadha manaa beeku jira laata? Haadha manaa jechuun waan baay'ee guddaadha. Yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa kana irratti hin agarra. Haadholiin keenya baay'een isaanii hin miidhamu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf warri heerumanis yoo ta'e abbaa manaa isaaniitiin lubbuun isaanii hin darbaa akkasumallee hin reebamu akkasumallee bakka balaan garaagaraa irratti argama jechuudha. Dhugaa dubbachuuf sooshaal miidiyaa kanatti waa baay'ee argaa oolla. Namni dhugaa waa'ee haadha manaa beeku tokko illee hin jira jedhee yaadu. Namoonni jiran hin jiru garuu 100% keessaa tariitii harki 25 yoo beeke na fakkaata akka kootti jechuudha. Mee dhugaa waa'ee haadha manaa tokkoon isiniif ibsa. Warri shamarranii please sagalee kee kana warra dhaggeeffattan sheer godhaatii warra dhiiraa biraan naaf ga'a. Dhugaa waa'ee haadha manaa isiniif hima. Dhugaa waa'ee haadha manaa. Haati manaa Haati manaa kee guutuu miti dhiifama godhiif. Haati manaa kee guutuu miti dhiifama godhiif. Haati manaa kee lafee lafee keetiti hin cabsin. Haati manaa kee kennaa kennaa keetidha dinqisiifadhu. Haati manaa kee dhugaa gatii jabeessidha. Gati jabeessa haati manaa kee. Dhugaa gati jabeessadha. Ishee inaaffadhaan sirreeffadhu. Haati manaa kee Haati manaa kee isee isee guddoodha. Ishee wajjiniin mariyadhu, ishee wajjiniin jiraadhu, ishee wajjiniin ishee gammachiisuuf dhimmami. Haati manaa kee gammachuu keeti, ishee soradhu. Haati manaa kee qooda keeti, ishee kunuunfadhu. Haati manaa kee haati manaa kee dinqii keeti, ishee jajjabeeffadhu. Haati manaa kee meeshaa miti, meeshaa mana keessaa qodaa miti. Ishee miseensa maatii keetii yookaan immoo ollaa keetiif ishee dabarsitee hin kennin. Haati manaa kee dinqii keeti, kabajaa keeti, ishee jajjabeeffadhu. Haati manaa kee haati manaa kee morkii yookaan ishee waliin morkii hin uumin. Haati manaa kee kabajaa sirraa qabdi. Haati manaa jechuun akkuma beekamu baay'ee kafana namaa yookaan gaaddisa abbaa manaatiif jechuudha. Akkuma abbaan manaa isheedhaaf gaaddisa ta'u isheenis abbaa manaa isheetiif gaaddisa. Haati manaa kee haadha manaa kee dubartummaa ishii yookaan dubartummaa ishiitiin kabajaa saala ishiitiin kabajaa sirraa haa qabaattu. Haati manaa kee. Haati manaa kee haati manaa kee hin miidhin. Isheen miidhamuudhaaf hin maltu. Haati manaa kee hin miidhin. Isheen miidhamuudhaaf hin maltu. Haati manaa kee bu'uura bu'uura keeti ishee dinqisiifadhu. Ishee jaaladhu. Ishee hin miidhin. Haati manaa kee meeshaa dhadhaati of eeggannoodhaan qabadhu. Haati manaa kee meeshaa dhadhaati ishee kunuunfadhu. Haati manaa kee mootittiidha. Isheen bareedduudha. Ishee kabaji. Isheedhaaf yeroo kenni. Isheedhaaf iddoo qabaadhu. Haati manaa kee haati manaa kee rukutuu dhiisi ishee ittiin hori'in yookaan immoo ishee hin ifatin. Haati manaa kee kabajaa keeti, gaaddisa keeti, dhoksaa waan hunda keeti. Haati manaa kee haati manaa kee akka haadha manaa keetitti kan sii ga'u tokkollee hin jiru. Haadha manaa kee waliin hiriyaa godhu. Haadha haadha manaa kee hiriyaa godhu. Ishee waliin taphadhu. Isheedhaaf yeroo kenni. Haati manaa kee dawoo keeti, gaaddisa keeti. Haati manaa kee waan waan ati Waan ati jaallattu waan ishee siif taatuuf haadha manaa kee faarsi, haadha manaa kee kabaji, haadha manaa kee akka bilillee burcuqqootti ilaali. Haati manaa kee ishee ajaa'ibsiifadhu. Isheen kabajaa siif kenniti. Ishee caalaati ishee kabaji. Isheen immoo dachaa lamaan dachaa sadiin kabajaa kan sii deebifti. Haata manaa kee gammachiisi. Haadha manaa kee yeroo gammachiiftu haadha manaa kee yeroo gammachiiftu maal gammachiiftu? Ofuma kee gammachiifte jechuudha. Haadha manaa kee jechuun haadha ilmoo kee jechuudha. Haadha ilma kee, haadha intala kee jechuudha. Haadha manaa kee hin miidhin. Gowwaa fakkeessitee haadha manaa kee gonkumaayyuu hin miidhin. Waan haati manaa kee siin jettu dhaggeeffadhu. Waan haati manaa kee siin jettu dhaga'i. Maaliif naan jettee haati manaa kee dhugaa sirraa qabdi. Haadha manaa kee haadha manaa qabdu keessaa jechuudha. Haadha waan qabdu keessaa qabeenyaa qabdu keessaa isheen tokkodha. Haadha manaa kee kabaji. Yeroo hunduma haadha manaa keetiif yeroo kenni. Haadha manaa hin miidhin. Haati manaa kee sammuu keeti. Haadhi manaa kee kafana keeti. Haadhi manaa kee waan hunduma keeti. Haadha manaa kee hiriyaa gaaddisa keetii godhu. Ishee wajjin taphadhu. Isheen ishee wajjin taphadhu. Isheedhaaf yeroo qabaadhu. Haadha manaa kee jaaladhu. Isheen immoo jaalala kan kee caala siif laatti. Haati manaa kee mootittii ishee wajjiniin waliin hidhata qabaadhu. Haadha manaa tee waliin taphadhu. Haadha manaa kee haadha manaa kee sababa malee kabaji. Haadha manaa kee hin xiqqeessin. Ollaa biratti hin xiqqeessin. Haadha manaa kee fira biratti hin xiqqeessin. Haadha manaa kee gargaarsa sirraa barbaaddii gargaari. Haati manaa kee kabaja sirraa qabdi kabaji. Haadha manaa kee gargaari. Haadha manaa keetiif gaaddisa ta'e. Haadhi manaa kee maal akka rakkattu ilaali. Haati manaa kee mana keessatti maal akka isheen ilaaltu ilaali. Haadha manaa kee hin miidhin. Akkana yeroon jedhu dubartii waanan ta'eef haadha manaa jedhee faarsa miti. Dubartoonni keenyas abbaa manaa keessanii kabajaa. Abbaa manaa keessaniif kabaja kennaa. Abbaa manaa keessanii sammuu keessan abbaa manaa keessan kabaja. Abbaa manaa keessan gaafa kabajjanii abbaan manaa keessanis immoo akkasuma isin kabajuu danda'a. Ani kana kanan isinii qoodefi waa'ee haadha manaa fi waan abbaa manaa beekafii miti. Garuu waanan dubbisee argee waanan irraa arge tokko isiniif qooduufan dhufe. Kanaaf warri sagalee kee dhaggeeffatan hamma dhumaatti dhaggeeffadhaadha. Waaqayyo gooftan haadholii keenya, obboloota keenya, harmee keenya umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Umurii isaanii keenya umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Bakka jiranitti lafa jiranitti haati keenya harmeen keenya dhugaa nurraa qabu waan ta'eef iddoo jiranitti nuuf haa dheeratu umuriin isaanii. Sagalee kee waan dhaggeeffattaniif hundumti keessanuu eebbifamaadha. Waan biraatiin amma walitti deebinutti guyyaa hundumaanuu eebbaa ta'a nama eebbaa naaf ta'aadha. Eebbifama.